Tarkaanfii fayyadamummaa uummataa mirkaneessuu fi fudhachaa jiru uummanni nutumsuu qabaa jedhe bulchiinsi magaalaa Adaamaa. Bulchiinsi magaalichaa haala misooma fi nageenya magaalichaa cimsuun danda'amu irratti jiraattota waliin mari'atee jira. Darajjee Gadaa immoo marii tanarratti argameetiin jira. Bulchiinsi magaalaa Adaamaa jiraattota waliin mari'atee jira. Mariin kun hojiilee gama hundaan magaalaa Adaamaatti haaromsaas hojjetame irratti fi fuulduratti hawaasa caalmatti hirmaachisuun bu'aa caalu akkamiin finna kan jedhu irratti kan xiyyeeffate. Jiraattonni marii kanarratti hirmaatanis jijjiirama sadarkaa biyyaatti dhufaa jiru kan dinqisiifatanii fi ammas garuu sadarkaa gadeetti hojjetamuu akka qabu eeran. Ammas isaan fuula lama qabanii fuula jijjiiranii ummata keenya biyya keenya raasuun qaban fakkaatanii tarkaanfiin dakanarraa fudhate namoota haganaat irratti fudhatame jedhaman sun gubbarrattillee fudhatamaa jiras kunillee hulluqee jara dabruun qabu waan jedhu kaasuu barbaada. Har'aa muummichi ministeera keenya Dr. Abiyin maalirra akka jiruu fi maal akka hojjetaa jiru nuti hunduyyuu gurra uummataa keenya jira. Kun mootu haaromsa keessaa isa tokkoo fi har'a nuti mootu eenyummaan keenya kakaleessa sababa adda addaatiin awwaalamaa ture. Sababa cunqursaa adda addaatiin fakkeeffannaa adda addaatiin amantaa fakkeessuudhaan aadaa fakkeessuudhaan uummata keenya ofii boddaa ta'anii uummata dakana aadaa fi amantaa walitti buusuudhaan nuti asii akka sareera argattee waan qabataman qabne irratti wal fidnaa biyyi mootuyyuu booroo ta'e fi keessa keenya kan saamaa ture akkasumas eenyummaa keenya kan dhoyse akkasumas dhiiga uummata keenya dhangalaasaa kan ture san har'a rabbiin kun ifa nu baase. Hojiileen magaalaa Adaamaatti hojjetamaa jiran gaarii ta'anis dhimmoota ammas furamuu qabu jedhus kaasan jiraattonni kunneen. Ofaa beeknu uummanni beekee jira. Uummanni qaroomee jira. Uummanni kan kaleessa keessa jiru san keessaa bahee jira. Waan gaarii haa hojjennechaa jiran. Ilaa booleetitti ganda gaaraa ganda haaraa irratti kan xiyyeeffate ture. Karaa kanaa gad asirraa haga bokkuu tetti misooma laafadha. Karaan daandiin asfaaltiin misoomni adda addaa kanaa ol irratti kan xiyyeeffatedha. Rakkoo kan ta'aa jiru namoonni addaan baaniif gabaasa sobaa dhiyeessuun gaarii miti jiru irratti gufuudha. Hojii namaati irratti aramaa darbuu yookaan waalluu dibuu odoo hin taane hojiin hojjetame gaariidha garuu bakka uummanni hawweessan hin geenye namni qaroomee jira deemee jira. Nama matta'aa fudhatus hin beeka. Nama qulqulluu ta'es namni addaan baasee beeka. Kanaafuu warri gaggeessarra jiran namoonni nu arga jedhanii haqeena iffatanii karaa nagaatirra akka deeman yaani kanan gorsa kennu jechuudha. Itti gaafatamaan waajjira dhaabbata Dimokiraatawaa Uummata Oromoo magaalaa Adaamaa obbo Araarsaa Mardaasaa rakkoo cimaa hooggansaa hawaasni kaasaa ture qorannoo qoratameen namoota uummataaf hojjechuu danda'an bakka buusuun hojjechaa jira jedhan. Kiraa sassaabdummaan biyya kanas nuus nun jiraachisu inni nama ofirratti murteessee hojjetu akka ta'u gochuudha. Wabiin keenya immoo roonda uummata wajjin qabsaa'uudhaan uummanni akka asirratti qabsaa'u gochuudhaan. Kanaan deebisnee ijaarre barnoonni isaanis sadarkaa amma gandaa kaasne kanaa kan gad hin taane isaa ol namoota muuxannoo qaban uummata kana tajaajiluu danda'an ijaarre. Namoota kanan guunne immoo hin qulqulleessin. Sadarkaa magaalattis kanuma hojjenna. Kana sirreessin. Namoota rakkoo akkasitti qaban namoota uummata kanaaf quuqaman qabne akka isaan as keessaa ba'an godhu. Kantiibaan magaalaa Adaamaa Adde Elfinesh Bayyechaa hojiilee misoomaa babal'isuun wal qabatee gandoota magaalaa baadiyyaa irrattis xiyyeeffannee hojjechaa jira jedhan. Akkaataa hojii misoomaa facaatii isaatti deemtan irratti hanqinni kanaan dura ture haaromsaan booda laallamee sirraa'ee jira. Ammas xiyyeeffannaa gochuun nurra jiraata. Gandoota baadiyyaa keenya misoomni magaalaa keessatti hojjetamu hammatee akka ba'uu danda'u wanni jalqabamee jira. Ammas garuu kana keessatti immoo wanni sirreessaa laalaa deemnu akkuma jirutti ta'ee misooma gandoota baadiyyaa irratti haa diriirsinu jennee immoo yoo gadi baanee diriirsinu namni oddoo qoreedhaan ijaarrame. Koshammiidhaan ijaarrame kobilistoonii ijaarree balbala isaarra geenyee barnu jalaa hiiksuu dida. Keessumaayyuu rakkoo gama hooggansaa fi tajaajiltummaatiin uummata keenya darraa jiru furuudhaaf caasaa mootummaa fi dhaabarratti tarkaanfii fudhanneerra. Kanaaf ammoo uummanni nu tumsuu qabas jedhanii jiru. Humna rakkoo kana keessa jiru sarara uummata kana gaggeessuu keessaa akka ba'u.
humna haarammoo ummata kana tajaajiluu fi gaggeessuu danda'u immoo gara hooggansaatti fidu murteessaa ta'a. Amma humni kun ilaalcha isaa jijjiirratutti baannee yoo deemne ummatatu miidhama. Tarkaanfiin maaliif akka fudhatame ummanni beekee qabsoo dhaabnii fi mootummaan godhu immoo deeggaree akkatti deemu barbaadameeti.